Guys, mana murtii bakakkaa maal qabatee deema? Waan dhugaa topic ka dhugaa jechuun kan cubbuu nama hin keenye, ka kijiba hin taane, ka dhugaa jechuun. Yoon dhaggeeffate onnee. Hamzaa Shajjaa Birjaaniini biraan naa ga'a ijoollee Oromoodhaa takka takkaa keessan. Maanzaraa kaayyadhaatii wayin isinii qabaa na eegaa jettee naanahiin ammoo akkanumatti haasoyti jette har'aan tana live seentee jechuudha. So naanahiin mana murtii gurraachaa seentee mana murtii gurraachaa keessatti ammoo naanahiin akkanuma haasoyti waan hin taane akka eegaltetti fixatta. Hamzaa akka eegaltetti fixatta ta biyyaa anaa fixaan narra dhiisan. Si galee? So ani nagaya ta'e ta'uu baadhee duraan natti xuuxeemi. Wallaahi as jalaan hafu wallaahi jee rabbii kakadhee bar. An nama laal iji namaan jiraatu miti tana beeki. Naman qaqqabatiin nama waa godhuu feetu ammoo dhiirummaa yoon qabaatte jechuun naman kakadhattee wanta hin didayin boru naman qaanyeessaa naman waa godhaa yoon jette boru rabbiin si qaanyeessa ati. Ati yaaddu baadiyyaa huluun hin dhalattee mi'eessaa yaadda duba. Waa meeqaan sin jaa waa meeqaan if qaba gin wallaahi ani akka keetii saqacaanaa miti waan meeqaan sin jechuuf alee gin if hin qabe. Kanaaf mana murtii gurraachaa akka na dhaabdetti ifii keetii dhuftee naanahi dhiifama naan jettee jechuudha. Akkasitti mana murtii bakka akka keessaa si baasaa ni jiru. Si galee waa lama callaa nama sossodaachiftillee torbaan takka waa tahan ajandaa isaanii ka deemu. San booda yoo wanni takka hin jiru. Ati kanamuu jibbulaan. Ati kan namni ajeeffatu. Sheekh Sharmuut jaanii kana Sheekh Sharmuut jaanii sheekummaa ati qabdu anaa beekati sheekummaan qabdu ati. Anin beeka namni sheekummaa qabu ifi shukumu meeshaa isaa. Kanaafuu namni kaan ammoo Sheekh Sharmuut. Namni kaan Sheekh Asisaan akka Sheekh Sharmuut taate isin beekan. Kanaafuu yaa Oromoo Hamzaan zaaba alamee jira baxaami baxaami baalageedha. Biraan naa gahaa waan fiddu wanni samii bu'e jechi nan qabdu. Ana malee waan simuu jira. Fatiyaa, Sumayyaa, Adilii maalii takka isaanii quban qabu. Sa'aan amma jiru kana keessatti takka isaanii quban qabu. Feetu amantaa, feetu dhiifta. Irraa quban qabu isaan bakka. Ani waan na xuyxeef, waan ilmoo tiyya xuyxeef, waan na xuyxeef ajandaa kiyya jala deemu jira malee Fatiyaa maalii maalii ati baantu takka quban qabu. Feetu amanii, feetu dhiisi. Mujrimaa fi hattuu fi iyyaallinii fi sharmuunni namaan amanuu jahan. Yoo nama nagayaa taate ginni amantaa jechuudha. Nama akkama xiyyeeffattee ajandaa qabattee jiran deemin. Uummata achi kaayitii meedaa kana gubbaa anaa fi achii jechuu akka mana haareetti kan wal dubbisuu danda'u, kan waa wal godhuu danda'u malee isaan as keessaa baasi. Waan takka isaan sin goone waan takka guyyaa duraatiif sharmaa keenya akkana ji'i ja'ame guyyaa san boodaa maqaa kan kee fi maqaa sharmaa kee namni kaasee jiru. Waluu quban qaba. Wal quban qaba. Guys, sharmaa kee Fattaala Hamzaadha. Biyya keessaa waan walii qabdu walii qabite Hamzatti ergi. Sunan cinku. Hey, maal jedhe? Ilmoon tiyya biyya jirtu sun nama hin qabdu seete moo akkami gizee akka ilaaltee argitu. Dagmoo ilmoon haadhaaf interview akkamii gootee akkasii kan nuti feete fakkeenya haadhaa baraniin tun haadha. Haadhaan akka keetitti osoo dhalaa taanii taanii hojii wanta jedhu finfalaaf falleanii. Ijoollummaa kiyyaan alhamdulillah rabbiin naa kan xootaa. Maal jechuun feetee yaani ilmoo tiyyaan jechuun. Xiqqoon gaanfattu qaallicha solloqaa nama hin qabne hajjimaa fi fashoof himu. Meeshaan dhalaadhaa goggogsitee lafa keessa ka suuraan qabne deem viintoo fi aannan waliin laaqadhuuti burtukaana ganama nyaadhuuti dhiiga deeffadhuuti na wajjii fi ilmoo tiyyaa hojii haasa'e. Lammaffaa Oromoon ammas gargaarsa sirraa hin dhaabdu siif lammaanyi siif ergiti. Gargaarsa feeteemi Oromoon gargaarsa siif gooti. Yoo wanni ajaa'iba natti ana takkitti isin nama afur. Sabriinaa Adam ta wallee namaatiin xiqqishoo tawaaqii taate xiqqoo tan qaanfanne jechuudha. Mana namaa fooxaa namaa uffattee shiita namaa uffattee namaa hojii nyaattee dhugdee jaarsa namaa fudhachuutti sharmuxummaa kan hin beekutti chilootaa qabaatteeti miti. Dikkaamummaa qabaachuu keetirraa jechuudha. Ibsaa ibsaa naaf ati faan waliif teenya. Sharmaa kiyaatis akkasumatti jechuudha. Hamzaa ishee jaabirtaa beerri karaa deemuu fi karaa itti deemne hin beekne jechuudha. Innillee waliif teenya. Karaa kanaan deemaa karaa kanaan hin deemaa. Akkana deemaa akkatti hin deemaa. Akka ilmi namaa deemutti wajji deema. Namni meeqaa waa'ee isaanii kana tuffadhuu dhiise kanaan jaaniin ani Didee isin jala dhaabbachuu jira. Maaliif waan na feetaniif, waan hin qabne waan na rakeessaniif akkaan seenetti nin fixadha jeeti. Sheemiin sin qabin. Heeraa seeraan jira biyya beeki. Sheem. Ana bira kuttee ana aqimi yoon qabaatte Sharmaakee miidiyaa ani Oromumaa na ajaa'ibsa. Sharmaakee Sharmaakee gizee jaanti qaalaa Somaalee kan. Sharmaakeen qawwee inni qabatee biyyatti isin lola kamtu jira. Qabsoon inni itti beekame kami. Abbaan fedhe diraamaa dalagee, abbaan fedhe yuutuubara ta'ee Oromoo nu guddise. Oromoo maali? Maallaqa argachuuf fi isaati beekamtii argachuuf malee Oromoo fi yaadeetii miti. Bilxiginnoonni gurguddaan isaanii hin beektan malee isin uummanni Oromoodha. Nuti Oromoon osoo walii yaadne nama biraatiif yaadneeti gooliif neena. Ammallee akka feetanii jaadha, akka feetanii yaadaa fi Sharmaakee sadaqaati kadhattu kun sirraan dhaabbannee itti fufaa haasii guuranii anillee ittiin siif eedaa yoon feete gin ammoo gizee waa gootu siif hin yaadaan. Itti yaadii godhi waan takka. Akkanuma kaatee waan kanaan godha naamin jettee namatti naasa'in namni ammaan tana dhiisiti huccuu teetu namanii an siif gorsan sii kana goolii. Waay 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 qiyaamaa waay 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 waa dhumnee an akka mee salaamtaa isin gaafannee dhiifama naa godhaa. Haa gaayis, obboleen kiyya, akkam nagayaa fayya qabdanii jirtanii? Wayaan gubadhee dhalaa Kaayiroo. Wayi ani Kaayiroo tana dhiiraa dhalaan na gubanii ani eessumaan irraa dhaqaa itti yaadanii maallaqa narraa kafalanii nan finne. Wantummaan isaan balleessan kun garaa na gubee. Wayaan akkamiin ta'a? Way Kaayiroo, way jiruu Kaayiroo, way baqattummaa. Silaa gaafan Kaayiroo dhufe san Keeniyaa dhaqee har'a qur'aanaa fi waa meeqaa fi diinaa fi waa meeqaan qabadhee biyya Keeniyaa sanarraa deemaa bar. Wallaahi wayyaa rabbii qiyya maaliin balleesse? Akkuma na fiddan na baase haa. Wayyaa rabbii qiyya baraan xiqqishallee taatu konfidansii qiyyaan hin jiraadha. Aniin akkinti jiraadhu mee isin himuu. Amma waan takka wanni jiru, yoon amma fakkeenyaaf an diyaaspooraa dhufee diyaaspooraa munaamin diyaaspooraa diyaaspooraa jee jalan cacoo. Maaliif miskinticha kiyya baqata akka kiyyaa kanaa wajjin nyaadhee dhugee qoflee taphadhee kak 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 jee zanaa ja'a. Maaliif baqataa akka kiyyaati rabbii yoo nu dabarse hin beenu. Warri biraa ifiif maqaa isaanii fooxaa uffatanii dhokatanii ilaal akkana deemanii maqaa nu balleessan. Akka uumataana yaa rabbii kiyya. Mee akka uumataana dhimma nama takkaatiif naannoo maqaan bada, kaanii acha kaan maqaan bada. Dhalaan Kaayiroo nama takka acha namni kumni takka maqaan badu jira. Guyyaa kamisa kamisa kiiloo jimaa bitatanii jimaa qamaanii dhalaan Kaayiroo hundi turaaf taate jaallaan. Wallaahi akkas jaanii haasa'u jiran. Wayaan mataan na dhukkubee diyaaspooraa jaanii dhalaan Kaayiroo gubattee jaan. Yaa obboleeyyan kiyya, diyaaspooraan boru dhufa ni deema iftaan. Isin warri dalagachuu jirtan, warri kiisha keessan hin bultan, diyaaspooraa ittanii maqaa hin balleessina. Diyaasporuma tokko dhufeeti kaaniif hima. Jimaan kiiloon takka waan feete sii gootii waliin jechuu jiran. Kunoo amma nara dawwalanii biyya alaati. Dhalaa Kaayiroodhaa jimaa kiiloo takka waan fedhe godhaa jechuu jiran. Oksum billaa jimaan kiiloon takka waan takka nuun gootu. An dahaba ummaati yaa mudhitti bitee anaaf qaama guutuu handhuura naa kaayee san booda malee nan harkatu an hin isin harkitan tun. Yaa obboleeyyan kiyya, maal taatan? Maa maqaa nu balleessitan? An dhalaa meeqaan beekan miskiina laal nuural eenyii fakkaatu jalaa fi gubbaan laal. Meeshaan isii akkana meeqaatamiin beeka babbareeddu tan. Tana hunda maqaan badee bar. Wayaa lubbuuti yaa booyuutu hin jiruu bar. Nama kabajaa qabu 550 jira. Ta kabajaa hin qabne illeen ifiif kabajaa ifi gootii booyi. Namnummaa kabajaa hin qabne hin jiru, abbaa kabajaa ifi godhaati. Akkamiin namni jimaa je'ee ara bismillaahi. Nyaadhamtan nyaadhamuu baattan namni beeku hin jiru. Yoon abbaan if kabajee namni nama kabaja. Diyaaspooraan gizee dhufe xullumettanii jalan cayinaa. Diyaaspooraaf qaba. Diyaaspooraa kakalee baqataa turee biyya alaa dhaqe birqii miti, ilma namaati. Maqallee nu balleessinaa. Yoon abbaan if kabajee namni si kabaja beeytanii. Hee yaa Oromoo, isiniif hin deebi'a paattituu maqa maqaan. Akkam nagayaa fayyaa qabdanii ijoollee Oromoodha? Manni murtii bakakkaadhaa waan gadhiisa sagantaa har'aan taanaa jechuu akka dheengadda shororkaa adda addaa deemaa jira. Naannoo waa'ee irratti waa'ee seeta nyaadaarii fi waa'ee diqaalaa fi waa'ee sharmuxaa takkuma waan jaamu irratti ijoollee xixiqqishoo takka walitti qaqqabanii ijoollee isaan har'aan tana galgala jechuu ni hirmaatti. Ana biratti live irratti takka takkaan ijoolleen fuulli isaanii cufame suni fuulli isaanii likkitti ol ba'anii haasawanii akka itti dhufuu danda'anii fi akka itti akkas godhuu danda'anii ijoolleen nam tokko qofaa ganda kiyya kaan ganda biraatii soo tokkichaan sun illee fira kiyyaa nan beene. Waan kana ta'eef ijoolleen jechuu xiqqaadha, ijoolleen xiqqishoodha, tokkoffaan xiqqaa tokko likkitti waa hunda bira geetiin jira mana murtii bakakkaraa jechuu mana murtii. Gurraacharraa waan kijibaa akka argitan edana wal arginaa jechuudha. San duratti ammoo viidiyoo ajaa'ibaa takkaan wada laay wada fit gadhiisuuf deema na eeggattanii akka dubbiin kijiba ta'e anarraa osoo hin taane ijoolleerraa dhageessanii jechuudha. Ijoolleen zamana ammaan tana akka kijiban beekne ni beeytanii manni murtii bakakkaa waan akkanaan waan dhugaatiif akka isiniif dhiyaate kana qofa beekaan isiniin jaa. Mana murtii gurraachaa jalaa bahaa gama kiyya kootaa. Yuutuubii yoo torbaan kana keessatti anaa isinii bana. Ani yuutuubii baneetillee maallaqa waraqaa baqattummaa nin qaba. Biyya sadaffaa argachuun kiyya siin oolamuu yoon kaannin du'aa yoon kaannin deema. Takka jaa. Ani ammoo maallaqa yuutuubiitiin miskiinaan gargaara malee miskiina ta'ee baxiraanan ta'uu jechuudha. Miskiina ta'ee baxiraanan ta'uu jechuudha. Miskiina ta'ee nama bas nama tuffatuun ta'uu jechuudha. Miskiina ta'ee nama nama jaalatu nama nama waliif fiduun ta'a jechuudha. Ani kheyrii yaadattiin sharrii nattaatee sharrii gin kheyriin tiyya san rabbiin na wajji dhaabbateeti kheyrii yaaduu kiyya san ilma namaa osoo hin taane rabbiitu na harka keessa kiyya rabbiin kiyya na wajji dhaabbatee kunoo ijoolleen sun dhibii isaaniitiif na dawwalanii leensaa kalaxa goonee akka akkana nu godhanii akka akkana nu jaan hunda ol baanee dubbanna jaanii obboleeyyan kiyya ka islaamaa feetan na jaaladhaa feetan jibbaa. Dubbiin guyyaa har'aan tanaa kana viidiyoo ajaa'ibaa takka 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 ijoolleen ifiifuu wal qabamtee wal qabamtee takka taatee haasawoo jiranii ani nasiiba na dawwalanii leessaan nu barbaadaa jiranii obboleessi guddaan narra dawwalee akkana akkana ijoollee takka takka gadhiifamaa naan jaanii turan eda nagaa dubbiini nyaata ragaa kamtu dhugaa kamtu kijibaa mana murtii kamtu mana murtii gurraachaa kamtu dhugaadha mana murtii bakakkaa kamtu dhugaa himaa ni laalla dubbiin ammoo wali dhaabbatti addaan hin cittu itti fufti ajandaan Hamzaadha yoom jabaa arkee ganaa cabxuu isaatiin ol baasaa ganaadha. Jaartii isaa sharmuxitti hijaabaa sana immoo dhiira biraati biyya bira wajji saluu jira. Tunis lamaa qabadhaa taa'a. Ayyayyaa abuu abuu rabbiin nama hin qaanyeessin. A'uudu billaahi min abuudu. Na dhaga'aa ijoollee Oromoo waan isiniin muffatu jechuudha. Namni takka takka keessaan na dhuftaniiti akka isaan tahinii dhiisii minaamin naan jettan. Yaa dhiisuun hin dandahan. Ana malaaf waan hin qabu ni beektanii namoota takkaa miti jechuudha. Hamzaan ifiif na fadhe. Hamzaan ifiif na fadhe ani har'as borus haqaatu isarra ol na aansa. Takka jaa. Guyyaan ani Hamzaa harka irraa fudhadhee sodaadhee dhiisee guyyaan if ajjeesuu qofa beekaa. Maaliif waan takka jiru itti seenee numaan fixadhee bahaa jechuudha. Hammaadhu toluu inninis akkasumatti jechuudha. Batalay ijoolleen boos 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 hin jettu sun mee si gargaaranii jechuudha. Akka ruuza seekannan jechuudha. Si gargaaranii ummaa tantee goojjoo keessaa haa baasanii mee. Ila ammaa goojjoo keessa jirti. Obboleen kan kee quban qabdu maallaqa yuutuubitti nyaattu. Ati achi gubbaa teessee nama gurguddaa nama kaan cinquu. Ani humaatii miti fakkeenya sii ta'a Hamzaa. Unkaan ana nama biraa yoon xuyxe sheekootii biraa yoon koomantii kannatte ani sheekootii sanii fi nama biraatiif du'ee qabrii seenuu naa wayya. Ani ati je'ee faamilii kiyya dhabuu naa wayya Hamzaa. An dhugaan sii maamma yama faamilii kiyya dhabee jireenya kiyya dhabee ati wajji likkii bahee jechuun saqacaanummaas gaaroominas waan hunda akka ati deemtutti hin soojii deemaa jechuudha. Namni si baasu tokko hin jiru. Ani takkuma takkaan ol si darbala takkuma takkaan waan gurguddaan si qaba Hamzaa. Ati nama hin beekne bar nama sammuu hin qabne bar saqacaana nadhoo hojii haasa'u jechuudha. An dhiira ta'eetiin maasarajjaa kan kee ka dhugaa si hima. Yaa ilma saaroo yaa ilma haadhaan hin yaamamu ka abbaan hin yaamamne jechuudha. Maqaan qabatteeti nama arrabsi taate as gubbaa baatee shirkiidhaan maraattanii duutanii warra shirkiidhaan shirkii bakka shirkiin dhaabbatte akkana biran kun nuti. Maaliif xiqqeenyarra nuun jaan haraam guddaa ka rabbiin hin araaramne nuun jaanii nu himan. San ati dhaabbattee uummata gurguddaa olamaayaa warra qaree fi nama meeqaa hojii kirkirii goote jechuudha. Afaaniin qabattee naanii wajji dubbattaati. An namaa jee sin dhiisas laa. Nama meeqaatu nama meeqaa naa bilbilee dhiisinaan jee. Abadan akkaan soojii eegalettiin siimee bar guyyaan ani ati ol bahee harka naa kanna malee Hamzaa shee Jaabir guyyaan ani harka sii kanne faamilii kiyya dhabeetiin sin jee bar jireenya kiyya namni addunyaaf fira jee dhiigaaf qabu hunda dhabee atiif jee ifin ajjeesa. Uqsum billaahi guyyaan ani harka sii kannee jechuudha. Maaliif dhalaa akka kiyyaa waan taateef ati nadhoo waan taateef waan miidiyaa gubbaa harkattu faamilii kan kee gargaara. Rabbi biratti illee ajirii argatta. As gubbaa baatee nama hin cubbeessin. Maallaqa deem dalagadhu akka waraqaa fudhattuuf. Deemii dalagadhu, ijoolleen takka sin baaftu, boos boos sin baasan. Yoon si baasan hallayyaa si naqanni laallagaa. Sharmaak. Guys, mana murtii bakakkaa maal qabatee deema? Waan dhugaa, topic ka dhugaa jechuun, kan cubbuu nama hin keenye, ka kijiba hin taane, ka dhugaa jechuun. Yoon dhaggeeffate.